السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردفتو تكية كبجمو في جالة موكم ناجرتن فيادا بقى جراتن الرجيسني. وعملين كل فيني وني نكوفل شيء مالي. فارسي تيبل توني كيستو فارسي تيبل توني روكين يوكان أمو حاريني داسبورا تان كان بيوتا على كنا كيس جيران أمريكا كيس جيران يرو يادا مرمودة دباني challenge tahani yanni sani ummata oromo biratti fudhatama dhabe guuza yaammatan jechu guuza yaammatan guuza yaammatan jechu guuza eenyu yaammatan isini fakkaatti akkuma suuraa asirratti argitan kana artisti Kadir Martuu ka oromoon jaalattuu fi kabajju nama dhukkubsataa sammuun isaa fayyaa hin qabne kan dawaadhaan jiraatu akkuma inni kana dura nuu hime yeroo dawaa nyaanne waan dubbatuu fi kan dhiisu kan walii hin beeyne miskiinticha sireerra ciisu guuza yaammatanii bakka inni ciisutti sireerra ciibsanii ummata oromoo gadi baasanii dhugaa oromoo ukkaamsuudhaaf mootummaa sirna bilxiginnaa nama nyaataa ummata oromoo fudhachiisuudhaaf dubbachiisan jechuu jara keenya laal gara jabina isaanii gara jabina faarsitee bultoota galata rabbii dhugaa oromoo qabannee nuti challenge goone yaada isaanii akka ummata biratti fudhataman qabne taasifne jechuu galata rabbii for real wallahi billahi dhugaa qabatanii mootummaa kana nama amansiisuu danda'an hin qaban jechuu salphatanii saalfatanii bar magaalarraa erga galchine miskiinticha sammuun isaan dalayne kan dawaadhaan jiraatu kan hospitaala keessa ciisu guuza yaammatanii bakka inni ciisutti ummata oromoo as baasanii hayyoota oromootiif Jaawar Mahamad irra duulchisan laal dhugaa oromoo okkaamsuudhaaf mootummaa faarsisiisan akka inni mootummaa waliin faarsu godhan sanbira darbanii kan nama ajaa'ibsiisu ufii isaanillee akka inni isa faarsu taasisan ufii isaanillee akka inni isa faarsu taasisan laal miskiina wallahi billahi duuba jara keenna anta isaanii nan ajaa'ibsiiftu isaan gara jabina isaanii gara nyaattee takkan qaban kabajan qabaniif jaalalan qabaniif asoo jaalala qabaatanii fi artisti Kadir Martuutiif nama dhukkubsataa dawaan jiraatu ka sammuun isaa fayyaa hin qabne kan sireerra ciisu ardhaan tana sila guuza yaammatanii bakka inni ciisutti siree inni dhukkubsatee irra ciisu irratti akka inni laayifii seenee sooshaal miidiyaa gadi bahee ummata oromoo dhugaa ummata oromoo xiqqeessuuf yaalii godhu hayyoota oromoo akka inni xiqqeessu arrabsu hin taasisan duuba laan selfish uf jaalatan nafsee isaanii takkitti malee Kadir Martuu isaanii yaachisu jechuu dantaa takkan qaban jechuu Kadir Martuu irra kabajan qabaniif dantaan qabaniif sila arrani kunuunsan qorqalbii isaa eeguu qaban yaa Kadir keenya ni dhukkubdaa telefoona kana lafa kaayi ati hanga gartee fayyituu ajaja daktaraa fudhadhu dawaa kan kee on time fudhadhu boqodhu sammuu kan keetiif tasgabbii kenni jedhaniin ture silaa garuu faarsitee bultoonni selfish uf jaalatan dantaa Kadir Martuu irraa hin qaban akka inni ummata oromoo biratti jibbamu taasisan laal jaalalaaf kabajni ummanni oromoo qabuuf akka Kadir Martuu dhabu taasisan laal miskiina fayyaa hin qabne ol baasanii itti taphatan laal akkanatti moohatamuu isaanii yaada dhabuu isaanii miskiina guuza baafatanii dhukkubsataa sireerratti akka inni bahee nama hafuura iyyuu bar harganu bar hafuura baafachuu hin dandeenye itti taphatan jechuu miskiina rabbii kana gadi baasanii ani wanni jechuu barbaadu yaa Kadir keenya dhaamsan sii qabu akka obboleessatti ummanni oromoo si jaalata ture si kabaja ture ati artistii oromootti si beeyna ture malee nuti akkanatti gadi buutee faarsitee bultoonni si ergattee jaalalaa fi kabaja ummanni oromoo si qabu akka si dhabsiifti jennee hin yaanne jechuu ati kan dursitu ummata oromoo dursita nutti fakkaata
ati yeroo bilisiginnaa faarsitu yeroo Jaawar Mahamad arrabsitu xiqqeessitu dhugaa ummata Oromoo beelawaa rakkachaa saamamaa du'aa jiruu kana ukkaamsu akka ta'e beeki duuba Kadir Martuu. Ati arraan tana silaa dawaa fudhattee on taayimiidhaan siree teetirra ciistee telefoona ofirraa fageessitee nagayaan sila uf kunuunsuutu irra ture sila dura kan dursitee kennituuf maali lubbuu tantee nafsee qaalii yoo tan deebii hin qabne yoo dabarti kunuunfachuutu sirra ture sila arra faarsitee bultoonni sila akkana sitiin taphattu asooti nama waa beeku taate artistii Oromootti si beeyna Oromoon si kabaja si jaalata Kadiroo keenya ergamtuu faarsee bulaa hin ta'in faarsee bira dabartee ummata Oromoo xiqqeessitee ummata Oromoo kabajamaa kana faarsi bakka silaa ummata Oromoo faarsitu faarsee bulaa diqqaattee faarsee bulaa hin faarsin yaa obboleessa kiyya faarsee bulaa hin faarsin guuzan bahinii fi dura dursoo tiriitimantii daaktarri sii kenne of godhi of yaali of badadii dawaa kan kee on taayimiin fudhadhu yeroo dawaa yeroon eeggadhu nyaadhu yoo kiniina yeroo irra dabarsite akka amma haasoftu kan haasofta yeroo malee dawaa kan kee nyaachuu yoo baatte sitti kaatiin beeyta akkuma kana dura nu himte social media irratti faarsee bulaa miti namni kamuu yoo si ergate dhuftee dubbattaa jechuudha. Kanaafi telefoona ofirraa fageessi jarri kun jara si yaaddu miti quuqama siif hin qabdu sin kabajju sin jaalattu akkana miskiina si dhukkubu gadi baastee duuban ala teessee si kolfite laale kabaja siif hin qabdu kanaaf nuti still si kabajna si jaalanna mee dura dursoo yeroo ofii kenni kan dura dursu nafsee tante qaalii tana uf yaali uf badadi siree irra ciistu san irratti ati hafuura baafachuu hin dandeenye dhuftee asirratti ergamaa namaa taatee ufillee darani sammuu keellee daranu in cinqinsiin jechuu barbaada. Yaa faarsitee bultoota kabajaa hin qabne dhiisaa miskiinatti hin taphatina. Nuti yeroo inni gabbayee dubbatu falmataa ibirootu keessaa nu mul'ata. Caffeeraa misitu keessaa nu mul'ata. Si galaabi. Ergama isaa isaanii fudhateeti isaan push godhanii ilaal miskiina kanatti taphatanii guutanii gadi baasanii duuba laal yoo gaafa yaada mormuu dadhaban nama akka miskiina kanaaf taphatan jechuudha. Jaalala Oromoo laal dhabsiisanii kabaja Oromoo dhabsiisanii isaan maaliifi xawal waalleedhaa ummati garagaggaloon kun akka gaararraa jijjiiramu kuni dantaa namaa hin qaban jechuudha. Yeroo kanatti waan barbaadan san argachuu qofa kaayoon isaanii jechuudha. Kanaaf Kadiroo keenya si jaalanna dhiisi waan kana ergama isaanii fudhattee in haasayin social media wallahi kabaja ummanni Oromoo si qabu ufin dhoorgin sin jenna sheer godha bira.